godanu abare walintanu bari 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 shagar ken tufada maskarri chufada bari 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 bakalcha urji haka magagi borowaka bari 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 akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network torbanitti guyyaa tokko kan isin biraan geenyu qophii keenya faana haqaati hantasfaa'ee aminatii qophii keenya faana haqaa har'aatiin ajjechan ummata oromoo akkasumas ajjechan qaroo oromoo irratti xiyyeeffate haga yoomitti itti fufaa qabxii jedhu irratti hayyuu oromoo kataan dr maatiyaas guddinaa wajjin turtii gochuuf deemaa jirra haga xumura qophii keenyatti nu waliin turaasin jenna dr maatiyaas baga nagaan dhuftan anaaf baga nagaan nu eddan isinis galatooma. Ayyee ulfaadha nu argamu keessanii fi ajjechan qaroo yookaan dargaggoota oromoo irratti xiyyeeffate keessumaa abdii sabaa akka ta'an uummanni keenya akka ijaasaatti kan ilaallatu hedduu waggootan keessumaa yeroo dheeraadhaaf ajjechan turullee keessumaa immoo waggoota arfan darban kana keessatti namoonni keessumaa uummata oromoo biratti qaroo ta'an akka ijaatti ilaalaman hedduun ajjeefamaniiru manadhaa keessaa baafanii kan ajjeefaman jiru karaa irratti kan ajjeefaman jiru. Dhimma kanarratti bal'inaan kan laallu ta'aa mee walaloo gabaabduu marsaalii miidiyaa irraa arganne keessaa tokko uummata keenyaaf dubbisaa waa'ee kee barreessuuf imimmaan lolaasaa galgala taatullee irbaata rasaasaa dhamaatee saba keef hambistee ofittoo kichuutti simurtus warri kaayyuun cittoo kan jedha marsaalee hawaasarraa kan argineerraa kanneen akka Caaluu fi Kaleessaa kan ajjeefame Mooyiboon Baqqalaa fi kan barreeffamedha. Egaan akkuma suura irratti argaa jirtan waggoota sadan arfan kana qaroo oromoo akka ta'an hayyuu oromoo akka ta'an ajjeefamaniiru ajjechan wal fakkaatan itti fufee jira. Egaa guyyaa kaleessatti qaroo dargaggeessa abdii sabaa akka ta'e Mooyiboon Baqqalaa kan jedhamu egaa ajjeefamutti mee ajjechan dargaggoota oromoo keessumaa dargaggoota fuulduratti abdii sabaa ta'an kanarratti maaliif fuulleffatanii isinitti fakkaata Dr. Maatiyaas? Galatoomi ifaadha wanti ijoollee qaroo sabaa qara ol adeemoo wanti ajjeesanii fi kun biyya addunyaa keessattis namoota boor chaalenjii ta'anii mootummaa kee irratti dhiibbaa uumuu danda'an of jalaa dhabamsiisuudha kaayyoonsaa.
kana jechuun namicha sana foon namicha sanaa yookiin qaama namicha sanaatu si miidhawu tun taane kaayyoon ni qabatee deemu yookiin immoo yaadanni dhaabbateeftu mootummaa kee raasa uummata sirratti kakaasa uummata sirratti fincilchiisa. So mootummaan kee stable yookiin immoo ititee jiraachuu hin danda'u. Kanaaf dhabamsiisuudhaaf ajjechaa qofa miti tooftaa garaagaraatti fayyadamanii of duraa maqsu jechuudha nama si mormu. Kuni amalootuma mootummoota abbaa irree addunyaa kanarra jiranii biyyoota 200 wayii jiran keessaa hedduun isaanii maajooriitiin warra akkasiiti. Kan Itoophiyaa sanarraa adda miti jechuudha. Egaa yoo gaaffii gadi lindhee tokko tokkoon ilaallata itti boodatti dhufna garuu amma fakkeenyaa fi Hacaaluu maaliif ajjeesa yoo jenne qaama isaatu guddatee komaandoo wannoorra gaggalagalee jara dhaa'utu hin ta'in waan inni uummata isaatti dabarsu dhaamsa inni uummata isaaf himutu mootummaa sana yookiin immoo biyya sana yookiin gartuu sana yookiin murna tokko miidha jechuudha. So kanaaf yoo karaa biraa ofirraa dhabamsiisuu hin dandeenye najjeesu akka tooftaan ittiin ajjeesanis tooftaa garaagaraa jira jechuudha. Karaa caasaa intelijensii karaa dameetikaa jechuudha. Mee keessumaa muuxannoo fi haala damee gama tikaate wal qabatee akkamitti nama tokko irratti xiyyeeffatamaa waan jedhu irratti bal'inaan dhufna. Mee walumaa galatti waggoota sadan arfan darban kana ajjeechaa Oromoo irratti xiyyeeffate dargaggoota Oromoo qaroo Oromoo walumaa galatti haala uummanni Oromoon waggoota sadan arfan kana dabarsaa jiran hidhaa ajjeechaa haala garaagaraatiin dararaa uummanni keenya argaa jiru. Mee gabaabsaniituma akkamitti ilaalaa jirtu Dr. Maatiyaas? Keessumaa bara wayyaanee yeroo ilaallu fi keessumaa immoo yeroo ammaa kana gariin namoonni tokko tokko Oromootu biyya bulcha haga jedhanitti yeroo ga'ee jiru kanatti maaltu deemaa jira? Akkamitti argaa jirta Dr. Maatiyaas? Ani yeroon taa'ee xiinxalu waan deemaa turerraa yeroon waa gamagamu. Dadhabiinsa caasaa tikaa mootummaatu waan kana uumeen jedha. Waggaa arfan darban kana jechuudha. Maaliif amma argitee wanti nuti faakti qulqulluu ilaaluu dandeenyu tokko 2018 gaafa bilxiginnaan yookiin immoo warri gartuun Abiyyi aangootti dhufanii caasaan tikaa wayyaaneen dhuunfatamee jira ture. Jechuun baay'eensa hogganoonni isaanii ijoollee dhalattoota Tigraay turanii gubbaadhaa haga gadiitti jechuudha. Keessattuu caasaa addaatu jira kan warra oppoozishinii kana deemee hordofee warra mormitoota siyaasaa yookiis morkattoota siyaasaa kanas haa ta'uu warra kana kan hordofee kan ukkaanfaman ukkaanfamsee kan ajjeesee kan hidhu hidhee kan qoratu. Caasaa addaatu jira wannoo jalatti. Waa'ee caasaa tikaatti deebina booda taqawaamii budiinochi maqqoxaaxariyaa mamariyaa kan jedhantu jira caasaa tika biyya keessaa kaawunter intelijensii jala jechuudha. Inni kuni hordofee kan ukkaamsee yoo hin hidhaa kan yoo dhabamsiisa yoo qorannootti dabarsa jechuudha. So caasaa gaafa mootummaan kun jijjiiramu caasaan tikaa kun laaffate. Maaliif warri Tigraay keessaa of shakkan biyya isaaniitti galan kee yaa'anii galanii warri kaan hin jijjiiramanii warri immoo caasaa tikaa kana immoo akka hoggananiif bakka bu'anii muuxannoo dhabuu bilchina dhabuu argitee wannoo akkaataatti odeeffannoo calalanii akka hordoffii kana waliin qindeessanii uummata tiksan nageenya uummataa eegan kanarraa muuxannoo hin qabanii. Laaffinni caasaa kana ammoo eenyuuf saaxilaa murni garaagaraa akka itti fayyadamuuf jechuudha. Murni mootummaa keessa jiru, murni mootummaa ala jiru, warri jaarmiyoota garaagaraa golga godhatee mootummaa wajjin iddoo 2-3 kan hirkatanii jirantu jiraachuu malu. Isaan kun akka itti fayyadamanii yoo barbaadan warri kutanii, yoo barbaadan immoo nama dinagdee irratti, dantaa irratti isaan morme akkaataa itti dhabamsiisanitti akka meeshaatti itti fayyadamu jechuudha. Ayyee hedduu galatooma Dr. Maatiyaas. Mee guyyaa kaleessaa dabalatee dargaggeessi qaroo abdii sabaa akka ta'e Mooyiboon Baqqalaa akka jedhamu
تكنيشان كينيا سورا ساني نو اغرسي سوران ديسو اجي فمي جرا في انفينيتي اكاسما يرو ادادات كيس ما نانا في انفيني كان كيس تناموتا ادداتو اجي فما ساعات ما الكاني ده كان مويبون لي كان اجي فمي اچارون الكان اجي فمي يرو ادادات نموني اجي فما جرو كيس ما نموني ابدي كارو سبا كتا نكما غرا جل كبارت يني مي اجيتن اكنا كانا چاسات تكاتو راواتا ما وكان چاسا دداتي جراتو ملا آتاو غرو اجيشا كانان كانا اكامي تلال تومني اكامي تك اروسا اي غشو كابا اكاسما امتا قفا يومتي درگاقون كينيا كيسما نموني عبدي سواتا نموني برو امتا كانا ورومو رهوا وججو دندال اكامي تلال وفيقو دندو دكتر ماتياس غرا وفيقنو تبودا ديبنا غرو waan biyya sana keessatti adeemu waan keessattu magaalaa guddittii magaalaa teessoo mootummaa bakka hun waan hundumaa keessatti onnoo ta'u keessatti namni guyyaa saafaa rasaasaan nama ajjeesee utuun qabamin hin baa'a jechuun qooshee waan lama keessa nama galcha jechuudha. Tokkoffaa namni gochaa kana raawwate nama baay'ee sofistikeetid ta'e nama golgaga addaa qabu nama argitee kamaflaaji yookiin of jijjiiruu danda'e harkaa miliquu danda'u ta'a yookiin immoo nama caasaa tika mootummaa keessaa golga qabu yookiin kavareeji qabu jechuudha. Golga yeroo jennu fakkeenyaaf sa'aatii inni itti rukutame sanatti wannaa qopheessanii fi argitee kavarii qopheessanii fi konkolaataan baasuu danda'u loltuu fakkeessanii loltuu isaanii keessa galchanii baasuu danda'u waan baay'ee jira jechuudha. Waan ittiin akka inni miliqu namni akka kana dalage akka inni miliqu kan godhanii kana kan gochuu danda'u mootummaa qofa jechuudha. Maaliif biyya sana keessatti ati akka murnaatti ijaaramtee akka waraanaatti hin sochootu magaalaa keessa taanaan kana hojjettee bahuu hin dandeessu jechuudha. Immideetilii uummanni illee si qabuu danda'a yoo nama dhuunfaa taate. Kanaaf egaa amma waan tokko tokko eeggaddaa qabnee waan qorannu jira amma gurbaa dargaggeessa kana ani kanaan duran beeku guyyaama lamaan kanani waa'ee isaaf events turning of events walitti finnee wannoo kana immoo anekdotes tuqaa garaagaraa walitti finnee maal akkamittiin kana ta'uu danda'a magaalaa keessa nama manaa waamanii bilbilaa waamanii akkamittiin ajjeesuu danda'anii erga ajjeesanii immoo akkamittiin miliquu danda'an kan jedhu kana mootummaanis waa tokko hin jenne. Uummanni sin gaafanne adda bilisummaa Oromoo qofti ibsa baaseera. Ibsi sun gahaadhaa sanaan dhiisu isa adeemsaan ilaalla. Amma yeroo ibsa adda bilisummaa Oromoo kanas ilaallee waan namoonni babarreessan ilaallee warra biyya quunnamtii qabnu kana wajjin dubbii isaa calallee yeroo laallu wanta gartuudhaan raawwate wayii fakkaata. Kana yeroo hin jedhu ani akka nama tokkotti akka nama dhuunfaatti muuxannoon qaburra kaaseen kana jedha. Namoota dabil ejantiif tiripil ejantii ta'an socho'antu jiru biyya sana keessa. Golga mootummaa kan qaban jiru, siyaasa jaarmiyaa siyaasa garaagaraatti kan hirkatan jiru, dantaa garaagaraa kan qaban jiru. Warri kun dantaa isaanii kana tikfachuuf yakka kana raawwachuu danda'u jechuudha. Garuu yakka kana raawwatanii bahuu kan dandeessisu immoo golga mootummaa caasaa tikaa waliin nama hojjechuu danda'u ta'utu irra. Maaliif immideetilii gaafa gurbaan kun rukutamu odeeffannoo nuti qabnurraa kan dhageetti daqiiqaa tokko keessatti ibsaan dhaamedhani. Ibsaan magaalaa kun akkamittiin dhaamuu danda'a sa'edhu sana gaama kaanii yeroo wal gaafannu. Caasaan tikaa mana hojii hundumaa keessaa maadhee mataa isaatii qaba jechuudha. Ejantii mataa isaatii qaba. Maadhee qabaa maadhee kana uummanni hin beeku warri hojjechiisan hin beekanii kun hojii matikaati. Namoota kaadhimee wannaa tokko tokkoon insentiivii tokko tokkotti kennanii kan hojjechiifatantu jiru. Isaaniin operationii wayii qabnaa sa'aatii akkasitti nuu dhaamsaa ibsaa jedhanii ajaja kennu namni rukute kun rukutee miliquu danda'a jechuudha. Kanaaf golga gochuu danda'a. Sootikii caasaan tika mootummaa kana hin beekuu jechuun dandeenyu. Egaa akka nama dhuunfaatti waan nama nuun qaba. Hojiidhuma jaarmiyaa keessatti haa ta'u hojii biraa keessatti
ajajoonni caasaa, ajajoonni siyaasaa, ajajoonni biyyaa, bulchitoonni biyyaa abaluun rukutaa jedhanii ajajan dabarsan. Yookiin immoo dhaqaatii abaluun dhabamsiisaa jedhee bulchaan biyyaa yookiin immoo hoogganaan jaarmee hoogganaan dhaabaa tokko ajajan kennu. Kan kana godhu, kan kana qindeessu damee garaagaraatu jiru caasaa tikaa jala jiru. Amma fakkeenyaa fi kaawunter intelijensi biyya keenya amma biyya Itoophiyaatti wusxi guddaa wusxi danannatti xibbaqaa jedhama. Kan jaarmiyaa tika ittisaa jenna nuti akka afaan Oromootiin tika ittisaa jira. Kaawunter intelijensiin kun maal godhaa? Egaa mee waa'ee intelijensii waa'ee tika. Mee ergaa jalqabu Dr. Maatiyaas. Hubannoodhaafis akka ta'utti uummata keenyaa fi dhimmuma caasaa tikaa kanaa tikti kun maal akka ta'e hojiinsaa akkamitti namoota dhuunfaa irratti illee akka xiyyeeffatame achirraa bal'inaan nuuf. Akkasumas dhiifama triipil ajantiin dabil ajantii waan jedhu dubbattee turte. Sunillee maal? Ittan sii dhala ammas utuu jalqaba iyyuu sarraa jalqabneetii nu ifaa dhufa ture. Biyyoonni ma biyyi tokko caasaa tikaa yookiin intelijensii bifa lamaa qaba jechuudha. Positive intelligence fi counter intelligence wantu jedhantu jira. Inni positive ni biyya alaatti hojjeta. Biyya alaati oduu funaana. Biyyoota firoota, biyyoota diinota, biyyoota national interest kee keessatti yookiin fedhii dantaa biyya kee keessatti eegsiftu waan akka amma fakkeenyaaf yoo Ameerikaa taate CIA jira kan biyya alaa deemee basaasee odeeffannoo fidu. Intelligence jechuun beekumsa jechuudha. Beekumsa fida oduu fidu jechuudha. Odeeffannoo fidu jechuudha. Odeeffannoo biyya kee fayyadu, odeeffannoo biyya kee tiksu, odeeffannoo ittiin biyya kee eegdu, dinagdee dantaa biyya keetii ittiin eegdu fidu jechuudha. Inni biyya alaatti hojjettu positive intelligence. Akka fakkeenya ammaa yoo fudhanne kan Ameerikaadha CIA kan Ingilizii MI6 jedhanii ka biyya keessaa immoo MI5 kan Ameerikaa FBI. FBI'n kuni qorannoo yakka ittisuu basaasi biyya ormaa dhufee biyya kee keessa akka odeeffannoon fudhan balaan garaagaraa akka hin qaqqabne kana ittisuudha jechuudha hojiinsa. Hanamma Itoophiyaas akkuma kana wucci guddaa mamriyaa fi wusxi danannatti baqaa mamriyaadhaan jira afaan Amaaraan akkasitti kan afaan Oromoon nuti itti fayyadamnu kan jaarmee adda bilisummaa Oromoo kee yeroo turre. Tika ittisaa fi tika odeeffannoo fidu. Tika odeeffannoo fidu jechuun amma fakkeenyaaf nuti amma biyya miti yeroo sana biyya jaarmiyaadha. Kan jaarmiyaa biraa keessa deemee yookiin mootummaa keessa dhaqee mootummaa keessaa odeeffannoo sii fidu jechuudha. Kan ittisaa immoo kan tika ittisaa immoo kan jaarmiyaa kee keessaa. Akka namni iccitii fudhatee hin banne, akka namni hin ganne, akka haamileen waraanaa hin dadhabamne, akka hoogganaan tokko iccitii dabarsee diinaaf hin laanne kan kana tiksu jechuudha of keessatti. Of tiksu jechuudha, of eeguudha jechuudha. Odeeffannoo kee pirootektii gochuudha. So caasaan jaarmiyaan intelijensii Itoophiyaan har'a qabdu jalatti damee afur shan qaba. Dameen inni tokkoffaa kan tika biyya keessaati. Odeeffannoo ittisaa jechuudha. Kaawunter intelijensi yookiin wusxi danannatti baqaa mamriyaa yookiinis immoo tika ittisaa kan biyya keessaa jechuudha. Inni lammaffaa kan biyya alaa embaasota garaagaraa keessatti ramadamee kan hojjetu jira. Faranjiin yoo basaasa biyya keetti ergitu paaspoortii yeroo haaressan kan qoratee maal godhee odeeffannoo garaagaraa funaanuudha jechuudha. Kabiraan immoo tika dinagdee jira. Warra amma fakkeenyaaf financial corruption biyya keessaa. Warra horii mootummaa hatee baduu barbaadu, warra garmalee korraapshiniidhaan of badhaadhu barbaadu kanammoo kan qoratee seeratti dhiyeessu jechuudha. Kabiraan liyyuu xibbaqaa immoo eegdota addaa amma fakkeenyaaf kan eerpoort anti haayijaakar warra xiyyaara fa'aa akka namni xiyyaara hin xalafneef kan achi keessa hojjetan eerpoortii kan sakatta'an kan yeroo mootummaan. Fakkeenyaaf amma kana yeroo abiyyi fi abiyyi alaa deemu warra siivilii uffatee isa eegu warra akkasiis immoo achuma jalatti damee tokko eegdoti addaa jechuudha. Isaan kunis damee intelijensii jira. Tomba biyya kanaallee akkasuma sikireet sarvisii jenna kan Ameerikaadha. Tiraamp fa'a yeroo deemanii eenyu Baayiden fa'a yeroo deeman dursee dhaqee kan bakka sana qoratu bakka isaan bulan waa isaan nyaatan namoota isaan quunnaman wannoo isaanii kan eegu jechuudha. Kun egaa. Caasaa achi gadi bu'ee tammagaa yeroo odeeffannoo tikaa kana fudhannu odeeffannoo tikaa kana jalatti tika ittisaa kana jalatti
kan ummata kana to'atu jira jechuudha. Kan adda bilisummaa Oromoo, adda bilisummaa ummata Tigraay, kan waraanaa, kan maalii, kan biyya sana keessa jiru caasaa xixiqqee wannoo damee xixiqqee bahe hedduu qaban kutaa hagaa naannoleetti diriirfamaniiru jechuudha. Caasaan isaanii utuu wannoonsa haalli naa mijateera ta'e paawerpoyintii qopheessuu danda'a wannoonsa waan maal akka fakkaatu. Egaa kan amma bakki waajjira isaanii yeroo yerootti jijjiiramaa deema. Achi jala amma lafi isaan operationitti hojjetan waan safe house jedhu faatu jira. Safe house'iin kun maal inni manuma uummataa fakkaate ati hin beektu namoota siivilii fakkaatan achi keessa jiraatu warri gola amma fakkeenyaaf amma lafa inni itti mucaan kun itti du'e naannoo sana safe house'iin jiraachuu danda'a jechuudha. Lafi tikitti operationii kana qindeessu. Operationii kana akkam godhee qindeessaa safe house'ii yoo qabanii namni namicha nama gurbaa kana ajjeese kuni dhaqee nama noo siivilii fakkaate wayyaa achi seenee wayyaa jijjiirratee siivilii biraa fakkaate akka ba'uuf golga gochuufii danda'u jechuudha safe house'ii sana keessatti. Lafatti miliqan jechuudha yookiin immoo lafatti kabarii isaanii jijjiirratanii badii dalagan kana dhoofatanii harkaa nama isaanii ittisanii harkaa baasuu danda'an jechuudha. Iccitiin kun utuu hin baramine gaama mootummaan hin balaaleffatamne nama kana ajjeese indirectly bayiraa jechuudha namni kun. Yoo harka mootummaatu hojjete ta'e. Yoo harka nama biraatu hojjete ta'es namoonni yakka kana dalaganii ba'anii golga biraa qabaachuu danda'u jechuudha. Isaan hundi ofuma isaanii fi mataa isaaniitti qindeeffatanii individuaalii namicha kana ajjeesuu barbaadu yoo ta'an amma if they are organized gang. Nama makiinaa mootor saayikiliin illee nama fuudhee baasu qopheeffatanii dhaqee caakka seenee wayyaa jijjiirratee ba'uu danda'a jechuudha. So walumaa gala magaa yeroo hojii tikaa fi hojii isaanitti hirkatanii jiranii fi du'a mucaa kanaa walitti finnee ilaallu namni gurbaa kana ajjeese piroofeeshinaal nama ta'ee nama golga qabu karaa mootummaa isa ta'u karaa jaarmiyaa biraa haa ta'u garuu nama golga qabu nama sappoort qabuu fi nama seef haawusiin naannoo sana. Inni itti miliquu danda'e achiin harkaa baduu danda'e wayiitu jira jedheen amana. Isa dabal ejantiif tiripil ejant kaaftee si ibsuu fi dabal ejantii jechuun miseensa tikaa'utu hin taane warra tikaatu namoota kaadhimata. Sadarkaa qaba amma ejantiin kun sadarkaa qaba. Ejantii ati yeroo tokkichaaf operationii tokkichaaf qofa barbaaddu jiraachuu danda'a. Kan ati immoo yeroo dheeraaf barbaadduu danda'u jira. Fakkeenyaaf nama yoo waa'ee TPLF qorachuu barbaade namoota Tigree ta'anii TPLF itti siqanii kaadhimmadha jechuudha. Kaadhimtee nama kanatti firoomtee waan barbaadduuf itti beeksisuu dandeessaa utuu ittiin beeksisinis irraa argachuu dandeessa jechuudha ejantii kanatti. Garuu situ akka ejantiitti itti fayyadama malee inni waan ati deemtuuf itti iccitii keetti himtu jechuudha. Gaama waanta. Hojii sana keessatti wanta compartmentalized ta'e jira. Wanta waanan hojjedhu kan asiin jiru san asii hojjedhu kan hin beekne jechuudha. So ati waan irraa barbaaddutti himta malee waan hojjettu eenyu akkasi bobbaase maaliif akka hojjettu hin beeku jechuudha. So akkasittiin itti fayyadamtaa yookiin immoo ejantiidhuma kana blackmailii gochuu dandeessa. Qaama dadhabiinsa isaa tokko viidiyoo irratti waraabdee maal gootee. Utunni yookiin sagaagalootunni haal ta'u yoo odeeffannoo akkasii naa fiduu baatte viidiyoo akkasiin baasaa kanan uummata agarsiisaa jettee dhiibbaa irratti gootee odeeffannoo irraa argachuu dandeessa. Kan biraan immoo leenjiftee suuta jechuudha nama permanently kan itti fayyadamtu ejantiin jiru warra dookii warra makka saayintistii faa foormulaa wayiirraa barbaaddu warra yeroo baay'ee odeeffannoon isaa gargar hin cinnee fakkeenyaaf immoo yoo namni tokko namni ati shakkitu mana kee fuuldura jira ta'ee siin akka ejantiitti si leenjisee sitti fayyadamee nama kana roonni ba'uuf galu nama mana isaa seenu nama mana isaatii ba'u naa hordoo fedhee sitti fayyadamuu hin danda'a jechuudha. Kan ati permanently kan seensifattu. Kan biraanii kan ati luuxee seenaa jedhani kan hulluuqee wannaa seenaa diina keessa seenee. Yeroo dheeraaf si hojjetu jechuudha. Fakkeenyaaf nama ati leenjiftee piroofeeshinaalii kan odeeffannoo si funaanuu danda'utti leenjiftee kan mana bakka sanatti qaxaramee hojjetamus gochuu dandeessa. Achitti inni hojjechaa akkaataatti gaanni immoo wannoo biraa qaba. Leenjii biraa qaba akkaataatti wal quunnamtu akkaataatti argitee tooftaatti wal quunnamtu waan baay'ee jira.
amma fakkeenyaaf caasaa tikaa kiyaa kan kana qindeessu tokko operatiiv tekniik kan jedhamu dipaartimentiitu jira jechuudha. Warra amma telefoona xalafanii amma immoo bara kana immoo warra saayibar sekiyuritiin wannootu jira. Booda itti dhufna ta'a yoo gaaffiisaa qabaatte yoo gabaachuu baatte sanilleetti si dabaluun danda'a. Warra amma saayibar foors leenjisanii maqaa garaagaraa maqaa sobaa maxxanfatanii feesbuukii kanarraa uummata walitti buusan. Maaliif yoo dhimmi Tigree jiraate maqaa Tigree godhatanii barreessu, yoo dhimmi Oromoo jiraate maqaa Oromoo fakkeessanii, yoo dhimmi Amaaraa jiraate dhimma Amaaraa maqaa Amaaraa kana fake names itti fayyadamanii disinformationiif misinformation wantu jedhantu jira. Disinformationiin kun informationiima sobaa tolchanii amma fakkeenyaaf egaa amma gara dhimmatti kaane kana waa'ee mucaa kanaa yeroo qoqqoradhee maal jedhu nama qajeelaa, nama ofiin dhaabbatu, nama ejjennoo mataa isaatii qabu, nama kaayyoo mataa isaatii qabu, kan nama jala hin deemne kan ta'e qoradhee noosaarraa argeera, piroofaayilii isaarraa bareera. Nama kana dursanii disinformeeshinii irratti odeessanii kun akkas ilma nafxanyaati, ilma maaliiti, maaloo karaaktar assassination wanta jedhantu jiru maqaa balleessanii irratti qophaa'aa jiru jechuudha. Rukutuuf yeroo kana dursanii yommuu ta'anii faayinaalii immoo lubbuu isaatti dhufanii dhabamsiisanii. Kana yeroo laallu egaa namni kun nama argitee waan inni qabatee deemu jabaa akka inni ta'e ejjennoo qaba bor nama chaalenjiitti ta'u abbaa fedheef yoo ta'e mootummaa kanaattis haa ta'u jaarmiyaa biraa yoo jaarmiyaanis harka keessaa qabaate kan chaalenjiitti ta'uu danda'a. Kanaaf dhabamsiisuu malu. Egaa waan biraan amma utuun achin jira qoradha ta'e wanti irraa qorannoon bakka irraa ka'an hedduu jira. Wanta anekdoots wannoo kana walitti funaananii triyaanguleet godhanii murteedhaaf dhiyeessuun hin danda'ama ture. Namoota involvii godhanii sooshaal miidiyaa kanarraas namoonni ajjechaasaa dura waa hedduu maxxansaa turantu jiru. Deebisanii immoo kan haqanis jiru, kan hagammaan haqinillee jiru. Namoota harka keessaa qabanii wal laallu jechuudha. Nullee fagoo teenye waan baay'ee calallee yeroo laallu individuwaalonni akkaawunteebil ta'uu malan jiru. Kan dubbii kana beekuu danda'anii karaa caasaa adda bilisummaa Oromoos, karaa caasaa mootummaas, karaa caasaa garaagaraa biyya sana keessaa socho'aa jiru haqa gurbaa kanaa baasuu danda'u turreera. Yoo dogoggoraan ta'es maatii dhiifama gaafatanii, uummata Oromoo dhiifama gaafatanii waan kun akkasittiin ta'e jechuu qabu malee wanti kun waan seenaaf taa'udha jechuudha. Dhuunfaatti nama tokko ajjeesuun qaama isaa ajjeefte malee waan inni dhaabbateef ajjeesuu hin dandeessu. Oolreedii inni nama tokko yeroo ajjeeftu nama 100 bakka bu'a waan inni dhaabbatuuf san. Egaa amma kana gaaffii kee biraatti utuu hin darbin yaan akka nama dhuunfaa tokkootti du'a gurbaa kanaa yookiin ajjeechaa gurbaa kanaa mootummaan Abiyyi kallattiidhaan gubbaadhaan ajaja kennee gurbaa kana adda baasaatii rukutaa jedheera hin jedheen hin amanu ani. Maaliifi isa ajjeesuu turre fafa mootummaa sanaaf balaa guddaa qaba malee mootummaa sanaaf bu'aa guddaa hin qabu. Garuu akka nama tokkotti akka nama yeroo fagoo taa'ee maayilii 2015 irraa yeroo xiinxalu caasaa mootummaa caasaa tika mootummaatti fayyadamanii nama kana ajjeesaniiru. Kana seenaanis gaaf tokkoon baasa ta'a. Caasaa mootummaa caasaa tika golga godhatanii gurbaa nama kana ajjeesaniiru. Lammata amma hoogganoota dhaabaas akka namni maqaan kaafneef namnooti viidiyoo kana ilaalan namooti sagantaa kana biroodkaastii kana ilaalanis waan isaanii baruu qaban tokko jaalle marroonis jaalle daawudis immoo du'a gurbaa kanaa keessaa harka qabu jedhee hin amanu. Akka hagan isaan beekuttis warra kanatti amanu miti. Garuu murni ta'e yookiin gartuun ta'e yookiin immoo namni ta'e caasaa mootummaa golga godhatee tika mootummaa golga godhatee gurbaa kana akka rukutee gurbaa kana akka ajjeesetti amanaa jechuudha. Isa amma utuulan biyya sana keessatti gaafatamaa caasaa tika biyya sanaati ta'e 7 fudhatu kana qoratanii baasuun jechuudha. Nafanni itti raawwate jira, namoota beekantu jira, warra sooshaal miidiyaa irraa
hiriyoota isaa maqaa balleessaa turantu jira, namoota rukutee bahe sanallee namooti beekan jiraachuu malu jechuudha. Amma sooshaal miidiyaa irraa kana kaleessa waa qorataa turetti namni biraas duukaa rukutamee jira. Namni sun eenyu, eessa bu'ee, eenyu fuudhee dosse, eessa dossanii, mootummaatu fuudhe moo, hospitaala jira moo, baqatee bahe moo, dhokatee jira kan jedhu kunillee gaaffii kaasaa jechuudha. Tole. Tole, Dr. Maatiyaas, iddoo galatoon. Mee keessuma haala caasaa tikaatti wal qabatee ibsa bal'aa nuu kennitee jirta. Namoonni dhuunfanoo akkamitti namoota fakkeenyaaf naannoo kee dhufanii sitti dhiyaatanii karaa adda addaatiin caasan tikaa kun hojjetu akkamitti akka salphaatti salphaayyuu miti akkamitti namoota akkasiirraa of eeggachuun hin danda'ama. Namoonni dhuunfas haa ta'u akka murnaatti caasota akkasiirraa warra tika kanarraa akkamitti easily identify gochuun danda'ama gargar baafachuun? Rakkisaadha. Isaanii adda baafachuu hin dandeessu garuu ofii keef of eeggannoo gochuu dandeessa. Of eeggannoo ati gootu of eeggannoo toftaa hedduutu jira. Of eeggannoo toftaa hedduutu jira yeroo siin jedhu ati waaqa miti uumaa miti bira labbasii miti nama xilamuu dandeessa garuu lafatti jarri easily identify si gochuu danda'an salphaatti si baruu danda'an hin dhaqin. Of hin agarsiisin. Baatee mana nyaata mana dhugaatiitti hin dhaadatin. Waan hojjettu publicly lafa yoo amma public figure taate malee of hin himin. Waan ani kanaan qabee amma uummata Oromoo uummanni Oromoo irratti waan tokko yeroo baay'ee waan tokko waan ani garaana nyaatu waan nan gadduuf uummata biyyoota biraa biyyoota bilisummaa hin qabne qabsoorra jiran ijji yeroon kompeerii wal godhu individuwaalii waaqessina. Individuwaalii guddifnee laalla guddifnee individuwaalii jala yaana malee qabsoo miti. Kanatu diinaaf nu saaxilee amma maaliif nu ajjeesu nu kee namoota guguddaa ajjeesu beektaa? Jala yaanee waan boonyuu fi yeroo nama tokko ajjeesanii hagam hagam haamileen nu cabu waan beekaniif nama ajjeesu malee teek uummata Tigraay fudhadhu. Qabsoo isaanii yookiin immoo walii isaanii malee isaan keessaa ajaja walii kennuu malee nam tokko nama biraa hin caalu jechuudha akka wannaatti dirqama wal caalu malee. Kan keenya maal inni populizimii kun maaltu fidee? Tokko way of life godhate namni hedduun. Lammata gaafa dhattee argitee maqaa qabsoo dhooftee maal jettee hoy hoy wanno irraa qabi artistii irraa qabi fudhadhu warra qabsoo irra jiru warra siyaasa hogganu kanarraati. Nutu hoy hoy waliin jedhutu common wanno keenya kaayyoo qabnu qofarratti xiyyeeffanne individual irratti xiyyeeffachuu baanne diinni identify nu gochuun dandeessu jechuudha. Anamma utuu nani waan jaarmiyaan akkasiin hoogganaa maal waan nama akkasiiti jedhee utuun of tuulee diinni anarratti xiyyeeffate na rukutaa namooti na jaallatan namooti na hordofan na jala yaa'an immoo haamileen cabee qabsoo dhiisanii taa'u jechuudha. Garuu ta'u nama 10 ta'anii namni 10 keenya wal qixxeedha ta'ee anis isa tokkorra of tuuluu dhiisee inni hundi kurni keenya wal qixxee ta'e diinni. Yookiin dhuhee kurna keenya lolaa yookiin lollee ofirraa deebifna akkasuma bakka jirrutti waan akkasii goone nagaadhaan jiraanna jechuudha Oromiyaa keessas diinnillee dhufee nuuni wannoon ta'u. Wayyaanee maal goote yeroo jalqaba biyya dhuftee namoota mataa mataa ta'an nu keessaa akka haamileen akka nu cabu waan beektuuf daraaraa kafaniifaa namoota argitee jaarsolii biyyaa kabajamoo kanaa ajjeesuu jalqabde jechuudha. Amma nuti utuu isa ciniinnannee macalluma inni yeroo sanaa du'aa keenya owwaallannee isa garaa kaa'annee gumaa isaa baasuu qofa irratti fuulleeffachuu qabna turre jechuudha. Kana maaliifan kaasee biheevariin kun ammallee nu keeyaa jijjiiramuu qaba. Borillee nama akkasii nama qaroo ta'e keessaa adda baasanii ajjeesuu danda'u jechuudha. Ati immoo gaafa nama qaroo sabaa taatee waan ati hojjettu sun uummata baay'ee dadammasa ta'u of eeggannoo dhuunfaas gochuu qabdi. Karaarra deemtee yennoo hojii wal lolaa duurii hojii wal dhiibaa magaalaa keessa ooluu hin qabdu jechuudha.
absani mana ke tu fani si ajesu dan do yero ibe du garu amma nama kan ga fa tu nama mutanno le o killenji be tika qabute ro bilbilam bilbilam ali ra wa mani enyu tu enyu kawame beke hada manatti jollet nama sabra jrutti machu qabechu lamma tammo qofan demin at least nama lamma sadite qofan demin yo nama beka mata techu da nama shakkit of shakkitu taate qofan demini lafa isan wanna goda dawa goda tani surkutu dandaanitti wanna taaten demin lafa oromo itti baayyatu amma yo san oromo basaasu tae jarmiya oromo basaasu jira caasa oromo basaasu ro jedu ummata oromo miliyena jaatama basaasu tun tae lama fakkenya yo caasa abaao basaasu caasa ramadaniru tae lafa misensun nabaao olani nakin yo dugati dugu barbadde tae mana misensun nabaao tibayeta natewe achitti basaasamur mana tigre yo kimmana wanno yo datte namni nagasi gafatu lafa afan oromo dubbatan natte afan oromo dubbatte ufratti damaksura isa sana avoide gochu qabdaichu akkasitti ni komoflaji gone no tamma bara bara wayani bara achkes operativity tani socho aturre bari tigre danne dunnachu namni nagalu gafatu njuru ya undum tafana marinya sa marinya sofna etani jira marinya sofne sheshe gadame skistake sirbine maljinne namni nagasi gafatu njuru you're safe achitti yo hawi hotel hawi datte saati lamutun gain ya gafati gadibatu ala sibutu echu nafakasi avoidi gona kara isani tisi egatan dubai isani tisi egatan tu jira lafat ama fakkenya futu si hordo fanyo tarka badde lafat tira kanisi egatan tu jira echu lafa walgayo romo tisi egatu lafa argite lafan ni hinna qaida ni hinna tiyo kininna qaida ni shakkan sanada kanin dabata ni si egochu hordo fi hordo fi niga kan godamu milan makinan dabatan yo tay mo kamera sirraka ani mal jira ni si hordo fu dando kan ofra ittisun barbaachi sada echu ega yoga ya gafi adda qabatte satti debina yo wanne kan ma wal qabate kesma namota hedura kastefta kesma namota public figure tanu mata bratti namota be kamte qabantu yira umata kanaf namota burwa wujichu danda alratti kan tiye fatan rgejinne namota kana umanni kenyelle kamte gafuma gafadu ambo iyu mal gochu fatu yira mal gochu tu danda ama takka ummata tallay chu yero nam tokku ajefa mu haqisa baramu qabtu tokku qoranno dam nirragame kara dandame qoranno nirragame mali fakkarawate baramu nonsa kabajamu yo matin compensate to utan compensate katan bachung barbachisa umanni ke nyagaru wano bachu qabtu jira ugandu bachu yote ummat ani adunya kanarra ummani kum malifi wana kasitti ba sensitive kate natti na fingal ummata mileni jata ma enne amma hasovna du anama tokko mileni jata mita ebo wata nani bilisumani injiru milena me jata marra mileni ja yudu mudanda ati nilol tata nani behaviorin kun jijiramu kam hinde biftu mo namma de bitte ta wai masana wanno boa ol ta tala ni de biftu sadu en de biftu kan ni sichin ne junin dum ne tisu male junin mo kan dum ne ajje chan kan dum ne tisu fi mo ma casa mo tu ma la fate ti man kan namma argite I really tu amma na motin kan da ge fatan ya nan na baru na wanno to dando male ajje chamu cha kana was not I can say it is not intention of Abiy Ahmed daga ajje sa ide kan wonno godit ergina tin fakkat garu asa ja tikasaati tu lafatir people are using no intelligence organization is atifa yedamani golga godatani mucha kana ajje san yechu amma wan tokko tokko wanani giddu kana hubad wanani sensi godu tujira warra bara lamma magarsa fa kan uti sa wali afur wali galani tani egdota warraqsa oromo idani caasa tokkosani jaarani socho aturejira caasa sunamallechu mamata doffate wanno jiwanin socho ajiru natifakkata
tika abiyijin. So amma nautuni bulcha biya sanate jarmiya tika sana sakatta asiya mahaga gadit ajjecha gurba kana wal kabate jarmiya tika sana asiya mahaga gadit sakatta e qorannu dan biraga e wanti kuna mali fakkani rawati sakana qofamiti ajjecha gara gara kana andros rawata njiru gar motumman to kwa kamotumma diktator ayu ataw individually ajjesu rak abehi dudanda harka sajiru jarriko qabee hidhee barsiisee yookiin immoo doorsisee yookiin achi keessa kaa'ee wanna ofitti jijjiirrachuu danda'a. Mootummaa baay'een akka itti fayyadamu namooti baay'eenis waan akkasii kan wannoo ta'an jiru. Jijjiiree achi keessatti wannoo godhee waadaa seensifatee gadhiisee faa hojjechiifachuu danda'a mootummaa baay'ee. Diktaatira iyyuu yoo ta'e jechuudha. Yoo baay'ee kii nama intelligence officerii faa warra trained intelligence officer deebi'ee dhaqee ammas na basaasuu danda'a jedhee warra shakkufaa yoo ajjeese malee. So kanaaf amma ajjechaan gurbaa kanaa mootummaa Abiyyi waan fayyaduun qabu. Garuu caasaa Abiyyi diriirsee hogganaa jiru keessatti itti fayyadamanii mucaa kana ajjeesaniiru. Haqqi isaammoo rabbi haa baasu jenna malee waan biraa waan goonu hin qabu. Tole Dr. Maatiyaas egaa sa'aatiin keenyas deemaa jira. Ajjechaan guyyaa har'aa baay'ina irraa haasa'aa jirru dargaggoo Mo'i Boon Baqqalaa kan guyyaa kaleessaan Finfinnee naannoo Burrayyuutti ajjeefamedha. Haa ta'u malee waggoota sadan darban arfan darban ajjechaan wal fakkaataan guutuu Oromiyaa keessatti kan deemaa ture mana dhaa keessaa baasanii nama ajjeesaa turanii ammas akkasumatti jiru. Bakkee adda addaatti nama keenya keessumaa namoota jajjabaa ta'an ajjeesuudhaan kan as qaqqabani. Akkuma waliigalaatti ajjechaan kana qofa miti daangaa darbuudhaan warri ollaa dhufanii uummata keenya hedduu qeessaarraa buqqisaa turanii ajjeesaa turanii manneen isaanii gubataa ture. Walumaa galatti haala uummanni keenya keessa jiru ajjechaa hidhaa buqqa'insa manni isaanii gubachuudhaan qeessaanirraa baqatanii kumaataman kan mana isaanii gadhiisanii deemantu jiru. Akkuma waliigalaatti ajjechaa kana roorroo kana ofirraa hambisuuf akka uummataatti qabsoorra jirraa haa ta'u garuu mee gama keessaniin maaltu ta'uu qaba? Maal gochuu qabna? Gaariidha. Kan nu ajjeesaa jiru siistamiidha. Sirna. Akka dhuunfaatti nama tokkorraa rakkoo hin qabu. Abiyyi Ahmad irraa rakkoo hin qabu. Lammaa Magarsaarraa namoota garaagaraarraa rakkoo hin qabnu. Siistama isaan diriirsantu nama ajjeesaa jira. Siistama isaan bulchantu nama ajjeesaa jira. Siistami sun immoo nama ajjeesa taanaan situ nama ajjeese jechuudha. Kana situ mataadha. Itti gaafatamaan amma waan ajjechaa biyya keenya kee adeemaa jiru kana itti gaafatamaan Dr. Abiyyi jechuudha. Abiyyi Ahmad itti gaafatama. Namni tokko du'eennaan amma ajjechaa mucaa kana inni iyyuu hin ajajin haa ta'u malee isatu itti gaafatamaa jechuudha. Amma yoo qoratee seeratti dhiyaate haqi mucaa kanaa yoo ba'u baate forever aangoorraallee bu'ee yoo du'e illee sirna kana kan bulchaa ture isatu itti gaafatama. Overnight immoo ajjecha kana dhaabsisuu danda'a Abiyyee dhiyaanis hin yaadu. Akkuma sila siin jedhee caasaa tikaasaatu laaffataadha. Caasaa tikaa kana immoo eenyutu itti fayyadamaa? Ilmaan naftanyaati. Hin beektanii hoggansaa namicha bulchaa naannoo Amaaraa ture fidee. Isa kana kii akka qulfiitti itti fayyadamanii abbaa barbaada. Amma kan mucaa kana ajjeese kan biraatti tokko kanan sila dagadhaafe caasaa kanatti fayyadamee kan mucaa kana ajjeese faannoon illee achi keessa jiraachuu danda'a ta'an we don't know. Amma qoratamee abalu exactly kanatu ta'ee jennee bira geenyutti beekuun dandeenyu jechuudha. Kanaaf ajjechaan uummata Oromoo irraa kan dhaabatu gaafa sirni sun sirraa dhaabatu. Sirni si ajjeesu sun yoon dhaabatin. Nama tokko lama dhiisi nama kudhan dhibbaan kumaan si ajjeesuu danda'an. Amma gaafa cimaa dhufu amma yoo lolli cimaa dhufe utuma wal loltu wareegamni dhibbaan tamaan dhufa. Nama tokko dunkaana dhaabbannee gurraacha galagalfannee bu'aa oollu tun ta'in. Kuni sirni wannoodhuma hadhaa qabsoon qabduudha. Kolfaa deemtan jaala keessi biraa kufee warra asitti. Owwaalte kolfaa deemta qabsoorra jirta taanaan atis borkanuma kanumaaf hiriirtee jirta. Garuu kan ajjechaan sirraa dhaabuu danda'u yoo sirna sanaa jabaattee ofirraa jijjiirte. Sirna sana moo maaliin jabaattee ofirraa jijjiirte? Yoo nan loleetti loltee ofirraa jijjiiru. Hojiidhaan nan ofirraa jijjiireetti hojjettee ofirraa jijjiiru. Nama jibbuun, nama arrabsuun, nama wal salphisuun miti kan sirna sana jijjiirtu.
Oromoon gartuu siyaasaa hedduu qaba. Gartuu siyaasaa kan yaada garaa garaa qabdi. Haati tokko illee ilmaan garaa garaa, ilmaan yaada isaanii waliin galiin hedduu qabdi. Garuu ana malee ana malummaa sana dhiisuu qaba. Fakkeenyaaf anaafatama jarmiyaa garaa garaa qabne yoo ta'e, ati yaada kee achitti ibsadhu, asirrattan ibsadhu. Gaafa walitti dhufnu immoo Oromummaa waliin qabna. Maaltu waliin hojjechuu nu dhowwu? Maaliif wal lolla? Maaliif wal gaarreffannee wal ajjeesuuf qarreffaa walitti qalanna? Tokko laga taa'ee, tokko mana taa'ee, kaan immoo gidduu deddeemee gara lama sadii ta'ee qarsadeen jedhee nama warra tiriipil ejentii kanaani. Tiriipil ejentiin qara sadii qabuun jechuudha. Mootummaatti hirkatanii jaarmiyaa tokko keessa taa'anii isa kaanis fakkaatu jechuudha. So dantaa garaagaraa qaban isaan kun warri qarsadeen kun qarriffaa sadiin si ciniinan jechuudha. Isaan akkasii kana ofirraa sacha'uun barbaachisaadha. Uummata keessaa sacha'uun jaarmiyaa kee keessa warri jaarmiyaa keessa bobbaasan illee kana of eeggachuu qaban jechuudha. Namoota akkas akkasii beeku taanaan baanee fi ijoolleen amma dargaggoon kun hojii hin qabdu. Hojii uumanii fi yoo gartokkotti annoon godhin abbaa arganitti bira goru jechuudha. Utuma si hojjetanii achiis yoo horii argatanii ishee sana butachuu deemu. Kun amaluma kan Oromoo qofa miti gaafa. Kun amma Filisxeem keessas akkasuma warra rakkisaa turanii. Uummanni Filisxeem amma warri PLO'n fa'a alfaataa ajji namni isaanii wal ajjeesan Israa'el ajji waliin ajjeesu. Walii isaanii amma isaan wal fixan jechuudha. Maaliif ankoo caala anamalummaa jira jechuudha. Anamalummaan kun uummata Oromoo keessatti erga dagaage bubbuleera. Gara waggaa 20-30 ta'aa dhufeera jechuudha. Maaliif sirni gadaa erga laaffatee aadaa fiwudaalii kana dhaalaa dhufe Oromoon wal tuffachuu, wal kabajuu, wal maal jechuu, wal jala yaa'uu kanatti laaffataa dhufe jechuudha. Kana deebifnee jabeeffachuu qabna. Anamalummaa dhiifnee walummaa walootti deebi'uu qabna jechuudha. Abbaan nu caala amma namni narraa yoo ani lolatti jabaa ta'e kan bulchaa barsiisaatti immoo lola jabaa ta'etu jira. Hiriyaa hojii walii wal kabajnee deemuu barbaachisaadha jechuudha. Yoo kanan ta'in takaallee wal kuffisaa maal jechaa diinaaf of saaxilaa deemna jechuudha. Garuu waan tokko immoo wanti kanarratti uummata Oromoo abdii kutuu hin qabne uummanni Oromoo kana durarra dammaqaa jira. Kana durarra ijaaramaa jira. Jaarmiyaanuma siyaasaa tokkitti ilaaleeti bu'aa wannoo ta'a malee keessaan ijaaramaa jira. Dargaggoo Oromoo yoo argite karaa aartii, karaa sirbaa, karaa aadaa agarsiisuu, karaa maalii jabaataa jira. Addunyaa irratti of agarsiisaa jira. Addunyaan nu baraa'eera. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e amma biyya keessa jirru kana keessatti well established culturing keenyam. Meeriin gavarnariin bulchaan biyya kanaa nu beekee maal jedhee aadaa akkasii qabdu jedhee dhufee ilaalu. Jabaachaa jira. Ijoolleen keenya illee jenereeshiniin itti aanullee sana nurraa fudhataa jiru nurraa dhaalaa jiru. Egaa xiqqoo ishee wanti dhaloota illee gabrummaa illee dhalootatti dabarsu nurra hin jiru. Isee jijjiiruu qabna jechuudha. Nurratti haraawwatu. Inni waa'ee gabrummaa ofirraa falmu itti jabaachuu wal jajjabeessuu qabna. Kanaaf abdiinis jira. Hawaasni tokko immoo yeroo guddatu konsantireeshiniin isaa looyerii irraa gara haayiriitti guddataa deema. Calalaama dhufaa jira jechuudha. Mootummaan ta'in jirra, mootummaa qulqulluun ta'in jirra, mootummaa dimookiraatawaa malee amma tokko yoo ta'e murni tokko mootummaa keessas jira, caasaa mootummaa keessas jira, caasaa dinagdee keessas jira. Egaa wanti biyyaa wanti nama yaaddessu tokko biyya Oromootu biyya bulchaa jira jedhanii warri hannaa fi maalii fi of qopheessan jira. Ammallee ajjecha mucaa kana keessaallee warri dinagdeedhaan wal saamullee harka qabaachuu mala ta'an hin beeku. Ammallee hamma inni qoratamee barutti abalu jechuun nama rakkisa malee waan baay'ee shakkii bal'aa qabna jechuudha. Anamma yoo piraayoriitii baasii 1, 2, 3, 4, 5 lafa kaa'ette lafa kaa'uun danda'a. Garuu miis liidii gochuun barbaadu warra yoo biyya keessa waa qorannoo irra jiru ta'ee wannaa ta'a jechuudha. Pre-matured. Fi kana bilchinaan ilaaluun gaariidha siin jedha. Tole, hedduu galatooma Dr. Matiyaas. Yeroon keenya gahee waan jiruuf marii keenya guyyaa har'aa asumarratti dhaabna. Deebinee sagantaa biraatiin yookaan keessumaa dhimma atikaa kanaan odeeffannoo bal'aa uummata keenya kennuudhaa fi tarii walitti deebi'uu dandeenya yeroo dhiyootti. Egaan dhimma ajjecha keessumaa qaroo sabaa akka ta'an namoota abdii boruu uummata sanaa waa guddaa hojjechuu danda'an irratti ajjechaa xiyyeeffate kun.
haga yoomitti dhaabbata akkamitti immoo manni keenya akkasumas namoonni individuaal illee akkamitti of eeguu danda'u waan jiru irratti marii bal'aan waliin gootaniif hedduu galatoomaa Dr. Maatiyaas Guddina. Atillee galatoomii ijoolleen biyyaallee warri waa tokko tokko qabsoorra jirra operation yoo jenna maal yoo jenna jettanii magaalaa keessa jirtan illee seef bakka ta'e dirreetti bahuudha. Namni dirqama irra jirahu dirqama tokko raawwatee magaalaa keessa teessanii waan mana bunaa mana shayee keessa teessanii of ilaal agarsiisaa ooltan hin qabdan. Akka itti nuti kan lubbuu keenya baafanne jechuudha. Gaafa rakkoon saaxilamtanii maal jettanii diinni adamsee akkasin hin rukunneef gara dirree waraanaatti baati. Bakka itti dhiyeessitan itti dhiyeessaa gaafa tokko gaafa bilisummaan dhufe immoo walitti deebinee waliin kabanyaa waliin aadeffannaa jechuudha. Galatooma. Ayyee, ulfaadha. Hayyeen egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork haala jecha qaroowwan Oromoo irratti waggoota sadan arfan kana xiyyeeffatee deemaa jiru irratti hayyuu Oromoo kataan Dr. Maatiyaas Guddinaa wajjin turtii taasifnee asumarratti goolabna. Yeroo biraa sagantaa biraatiin walitti deebina. Bakka ibsanitti nagaa qabaadha. Tabana gaafe dubbiyo amaana gabrummaa siidachiise hidannoo waraana nu qabsoo nagaa saba akeeku afaa of afaa onitti beeku mataa dhiirati mara jabaanne Oromoo wogoo baga qabaanne. Dabbasaa guyyoo wanti dhabneefi nuti hacaalu dhaba dandeenye aadaan diimaa dhaba dandeenye taphatti miti kan as geenye carraa Eliyaas wanti dhabneefi aadaan Alii wanti dhabneefi Oromiyaan kan cabneefi jaalladhiin gargar nu foote maatiidhaan gargar nu foote gabrummaa waan ati nu goote. Gabrummaan nafaan nu ba'ee.